Harka furi da wato ta kenya jallata mo e fiberra o do yoro kana tif kande fanne jarrune sinittima Daniel Tasfayti ya gat umuratin walintura Alaban mallatto biyito ko bermadumma saati mulisota o presidentin fulri Sahle Work Zawdeen ibsan guyana laba kuna shanafan matadre alaban kenya ibsitu heddumina fi utuba bermadumma kenya tijechun mana mare bakkabota ummatatti kabajamati jira Alaban biyitoko kanbrarra kanittin addabu walabummasa kanittin merkanifatufi ibsitu bermadumata u ibsanijru saganta kabajagu yalaba manamarichatti geggefama turen president Sahle Work Zawdee Dabalate gotonni rayaitti safi kesumonni kabaja argamun eramejra wallagabaha ana kiramoti garen fintaleyi namota soddoma ajjesun ibsame Alillani dattoni fanno gissan kanan manne shantami saddet gubatani namoni qef qabegna sanirra buqan kuma kudan tanammo garama galatti baqatani jiraachu bulchan anichai 5 bit himanijru girma gudisa ballina saqaba Halella umnon nifintaleyi nanno amara rakaun dangaro miyaqabsun ummatana gajje sadiraacho fiq efiq abegna sanirra godansisu nisani ammas akkumatti fufetijram jiratoni matini sani jalami dame rakofi hala jiru akkas jechun dubbatani jirum bolesa kenya hangafa kenya nduma mati sanaf tante balai gamachi wayana jedama matin kenya kuni ro nuni guddisani isa qe kabate akkani hafu jedani nuni obolani sadi barum galle barnota te gati ne nimo ke abba kenya kabate tu majru abba kenya bokote ke satti kenne bokote amman kunim moega ofisa debe tarasatti otu jiru ke namma dubartota la makaba jolle su yakajru dubarti la marra tashera otu mabalbala rada bate wanni jeru yani marufani dukutani biyoti dabalani Fintaleyin kunnen gartu garagaratti qoddamun hanna mana gubu ummata ajjesufi ummata qabeenya sanirra buqqisun qiyye fannon hojjecha jiraacho jiraatan ana kiramu kan dubbatum gartu hori of qabu yadani ramadameru gartu mana gubu war ramadameru lambaba kanena demu qabu dani du nama ajjesu qabu dani gita gita oda hoji wali kenani eddo eddo mo mandara oromo mo hiratani kallatti kallatti ratti bobbani hiratani ti deliberately kana nisango chajire ne dani mamanni otigna te gara ibashani gol ya nisangu bani manni kenya ori sano fame manni sangu bate manarratti dalate eddo ti buddate akakelya babilira hafira akasitti godane girdarara majira bintaliyin amara halilan kolilisashan barakumala mafunashan halilla namota nagaratti fudatan bulchan ana kiramo bo fiqadu hunde a5b tv akas jachun kandubatan amara kesamo mesha sera ala idatani namanaga namakeesa bulu namakeesa olu jarsabiya botamanti umurinsa wagasaddetami shani jelkabe amasagaltamatti kantani namakeesa jiraachifatu namadalasa guddifachu tayedame ganda burqa ganda guddina jireena ganda chaffe soruma ganda burqa soruma ganda nacino kesatti dula sera ala duludan akka hummanni kun qabeenya saf lubbu sara ti akkanni angon qaban me gochu wajin kawal qabatu ga fashani lama kuma lama fi kudashani nanno sati jawala ganga torbat kantau ummata kana lubbu sani lubbu ummata kana kambasan akkate mentaliyi sama malake sakamba yechu kana fi amma dirabanetti lubbu nama liya digdani sagari dubarti tokko waligala nama soddomati duwejira guyama sana Nabalatanasi fintaleyin kunnen hori kuma shankan hatan yotaw manni kuma kudani olkantaw esani ra godanani jirujechin obbo fiqadun kandubatan kambramo hori gafa hori kuma shani kanzame lagate arotti gurwa jirani manni kuma kuma kudani ol kantaw mo buqaye kajiru namni kuma kudani ol kantaw mo buqaye magala kiramo kajiru garamana akaw yefado argadde tchuda garamana shantani saddete kantaw mo kanamata oromo gubate kajiru kanaf qamni kuni qama hidanno sera ala karama motumman imbegnen karama motum uqinna motumma kanin qamnen qabatani karana anno hodi as wanta okatarina najiranis ummani ana kana motof gabbaye qesara qabinnasar akkan jiranne ajaje qesarat akkan lanne dalasarra qesara
irra jesa kana jesan tausa kana simo motumatis kan dabarsela de tausa daba tokola mare ifse kan jiru tausa kana rakame yero gababa ke sat motumanis imkana ilale lollikun yoki walitti bumsa sabakun tayedame lammi balle sofa balle sofa tokko balle so ante motuman tarkanti barbachira te irratti akka fudatu dansa kon dabarsa Jiraatan ana kiramu kan biraan akka miitammoo fincaaliyyiin kunneen warra bulchiinsa gandaa dabalatee namoota hawaasa biratti fudhatama qabu ajjeesaa jiraachuun kan himu yoo ta'u dabalataanis sababa rakkoo daandiitiin deeggarsi uummata biratti qaqqabaa akka hin jirre himeeti jiram. Ganda guddina jireenyaa jedhamu kana keessatti tokko kan du'e lallaqa waajjiraa kan jedhamu bulchaa gandaati. Tardasaa Ayyaanaa kan jedhamu immoo bara dheeraadhaa fi bulchiisa gandaa ture biyya keessatti tajaajilaa kan ture uummata tajaajilaa kan ture nama baay'ee jaallatamaa nama keessatti nama addee guddaa qabudha. Innis hin du'e kana achi immoo namoota baay'eedha kan du'e karaanii maqaan sirra gara biyya kanaa fidu deemsisuu hin danda'utuma gargaarsi jiraate iyyuu karaan darbu hin jiru. Humna waraanaatiin iddoo baay'eetti to'atamee jira. Namni barnootaaf akka deeman dhabanii ijoollonni tamaarii karaa irratti rakkina baay'eetiin dhumaa jiru. Baay'een saamamaa jiru. Naannoo Dichoo jedhamu keessatti, Andoodee kan jedhamu keessatti, Intaalessoonni Amaaraa kun achi keessatti akka saamaa jiranii fi akka namoonni baay'een shofeeronni karaatti akka du'aa jiranii oduu dhagaa ture. Kanaaf ammayyuu iddoo baay'eetti karaan cufaata. Warri gargaarsa dhala namoomaa godhanis akka itti bilisummaadhaan. Kana deemanii as keessatti uummata gargaaranii karaa ittiin dhufanii godhanii yookiin qabanii karaatti cufaadha. Ammatti sababiin jiru mul'atu kanumadha. Tarkaanfii ittisaa kaaba Itoophiyaatti fudhatamaa jiru laalchisee barmaddummaa fi daangaa biyyaa kabachiisuu fi mootummaan buufataalee xiyyaaraa dhaabbilee federaalaa fi bu'uuraalee misoomaa gurguddoo tiksuu qaba jechuun tajaajilli kominikeeshinii mootummaa beeksisee jira. Asaantii Mohaammad akka taa'utti isinitti himti. Tarkaanfii ittisaa kaaba Itoophiyaatti fudhatamaa jiru ilaalchisee tajaajilli kominikeeshinii mootummaa ibsa laatee jira. Gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay kan mootummaan federaalaa shoror keessaa jechuun waamu hagayya 18 bara 2014 eegalee humna guutuun haleellaa banuu hordofee ibsa baasee ta'us yaadachiiseera. Kunis waliigaltee dhukaasa dhaabuu gamtokkee mootummaan Itoophiyaa taasise kan cabse ta'us eeree jira. Gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay kan mootummaan federaalaa shoror keessaa jechuun waamu kun tattaaffii marii nageenyaa mootummaa cinaatti dhiisuun waggaa lama keessatti yeroo sadaffaaf gara walitti bu'iinsaatti seenuu himeera. Haleellaan yeroo sadaffaaf bane kun marii nageenyaa karaa gamtaa Afrikaatiin taasifamuuf mootummaan iddoo kamittuu haalduree tokko malee mari'achuuf qophii ta'uu erga ibsa baasee booda haleellaa baname akka ta'es ibsameera. Xalayaan garichi qaamolee idil addunyaa garaagaraatiif barreesse haleellaa banuuf fedhii qabaachuu ifatti kan agarsiisu ture. Ibsa koomishinichi baase kanarratti miidhaa yeroo ammaa qaqqabe hundaaf kan itti gaafatamu adda bilisa baasaa uummata Tigraay jechuun eeree jira. Yeroo fi iddoo argannaan ammas haleellaa biroof karoora qabaachuu ibsii tibbana baasee ni akeekkachiisa. Gareen kun dandeettii isaa guutuun haleellaa banuun dura naannawa qilleensa Itoophiyaa diinota alaa Itoophiyaatiin sarbisiisaa turuu yaadachiiseera. Kanarraa ka'uun mootummaan Itoophiyaa dirqama birmaddummaa fi bulchiinsa tokkummaa biyyattii eeguuf dirqamus ibseera. Tarkaanfii mootummaa Itoophiyaa fudhatu kan barbaachise haleellaa irra deddeebiin garee kanaan raawwatamuuf qofaaf osoo hin taane sababa garichi diinota seenaa biyyattii waliin qindaa'uun haleellaa raawwatuuf ta'us ibsichi eeree jira. Kanaaf birmaddummaa fi tokkummaa bulchiinsa biyyaa kabachiisuuf mootummaan Itoophiyaa buufataalee xiyyaaraa dhaabbilee federaalaa fi bu'uuraalee misoomaa gurguddaa eeguuf kan dirqamu ta'us eerameera. Hojiileen kunneen hojjetamuun dhiyeessii deeggarsa namoomaa mootummaan lammiilee deeggarsa barbaadaniif taasisu ariifachiisuuf kan gargaaru ta'us himameera. Gama tokkoon kaayyoowwan kanneen hojiirra oolchaa gama kaaniin ammoo marii nageenyaa hoggansa gamtaa Afrikaatiin taasifamuuf qophii ta'uu mootummaan irra deddeebiin mirkaneessuu ibsameera. Nageenyi waaraan akka dhufuuf mariin roga maraa akka barbaachisu mootummaan kan amanu ta'us ibsameera. Raayyaan ittisa biyyattii hojmaatilee fudhatama qabanii fi seera namoomaa idil addunyaaf kan bitamu ta'uusaa mootummaan ifoomsuu barbaadas jedhameera. Lammiileen nagaa akka hin miidhamneef waraanni magaalota keessatti akka hin gaggeeffamneef raayyaan ittisa biyyaa of eeggannoo taasisaa jiraachuus eerameera. Kana hojiirra oolchuun akka danda'amuuf loltoota hundaaf qajeelfamni darbuu himamee jira. Kana malees bakkeewwan to'annoo mootummaa jala jiranitti deeggarsi namoomaa haala fooyya'aa ta'een akka dhiyaatuuf nageenyi hojjettoota deeggarsa namoomaa dhiyeessanii akka eegamuuf mootummaan dhaabbilee deeggarsaa waliin hojjechuuf qophii ta'uus ibsichaan kaafameera. Miidhaa hojjettoota dhaabbilee deeggartootaa fi siviilii irra ga'eef mootummaan gaddi itti dhaga'amu ibsee jira. Miidhaan mudates kan qulqullaa'u ta'uu himeera. Nageenya lammiilee naannoo Tigraay eeguun dirqama heera mootummaa itti laatame ba'uuf mootummaan Itoophiyaa qophummaa qabaachuus mirkaneesseera.
Rakko Ethiopia gamakaba qofarratit yefachun formata warabiyatti finfedu jechun Oromo Legacy Leadership and Advocacy Yokan Olan Bexisejra Odimosa Dabala Takaba Dabbanni Oladam Oromo Legacy Leadership and Advocacy jedamun bekkamu Rakko Ethiopia da gamakaba qofarratit yefachun formata warabiyatti finfedu jedeti jiram Director Olantun dabbato gansafi abukatuma hamba Oromo Yokanamo Ola Oromo Legacy Leadership and Advocacy kantatem adde sena jimjimoda Afgafi Radio Sagale America Tiwajin Tasis Teturten Rakko Ethiopia Gamakaba Kofab Dursakenun Demsit Tijiramukun Rakko Altata Biyatin Kesajirtu Formatawara Kantane Ipsite Tijirtim Akadabaginati, Yerobaye, Baru Datinis Path Nigera, Motomota Kantomani, Akasmus Motomota America, Europe, Italy, Benigera. Rakkoon Itoophiyaa keessa jiru rakkoo mootummaa naannoo Tigraayi yookiin ammoo TPLF mootummaa federaalaa edduu jiru qofatu hin ta'in biyyattiin guutuun jeeqaminsa hamaa keessa jirti keessattuu Oromiyaa keessatti mariin kun hunda ammatu qabaa kan jiru dhiibbaa godhaa ture jechuudha. Falaka fiduu hin dandeenyee fi rakkoon isaa achi qofaa miti mootummaan Itoophiyaa yeroo baay'ee gad xiqqeesse rakkoon kun dhumatee jennaan rakkoon kun waan falanii argata jedhee akkasitti yaada san gurguruuf waggaa baay'ee irra dalagaa ture ammallee dhiibbaa akkasii godhaa jira. Wanti inni falanfinnee fi waraanni biyyattii keessatti kan deemaa jiru Tigraayi, Itoophiyaa, TPLF mootummaa qofa osoo hin ta'in waraanni naannoo hedduu keessa jira keessattuu Oromiyaa keessatti waggaa sadii olii waraana guddatu jira. Kanaaf hanga rakkoon sun hin eegaminitti. Hanga overall rakkoo biyyattii sanii walii galteetti hanga ilaalinitti xiqqishuuwwan ifaa kana keessa yoo dubbannee jennee fala nageenya ni dhufa jennee ilaaluun dogongora nutti fakkaata. Daariktarri olaantuun dhaabbata hooggansaa fi abukaattummaa Oromoo adde Seenaa Jimjimoo Awurooppaa Jeneevattis argamuudhaan koree mirga dhala namaa kan tokkummaa mootummootaatiifis haala Oromiyaa keessatti deemaa jiru irratti hubannoo kennitee jiraachuu isiitis ifoomsiteeti jirti. UN Human Rights Commission mirgoon kana malaalee jedhu komishinara nam sadii bakka buusee ture komishinarri kun komishinara jedhamee beekamanii warra kanniiniin Jeneevatti wal geenyee turre haaluma Oromiyaa keessa deemuu fi infaakt rakkoon Itoophiyaa keessa jiru Tigraayin qofatu yookiin ammoo Northern part of Itoophiyaa qofatu hin ta'in biyyattii guutuudha kan jedhuudha. Yeroo baay'ee fi wajji dalagaa turre faayinaal yeroo jalqabaatii fi wajji marii arganne keezii Oromoo maaliif Oromiyaan investigeet ta'uu qabdi because mootummaan ijaarame kun rakkoo Itoophiyaa keessa jiru laaluu qofa osoo hin ta'in transitional justice illee rakkamandi godhu Itoophiyaan akkamitti ceeti kan jedhullee waan rakkamandeeshina keessa galchanii fi rakkoo Oromiyaa keessa jiru otoo hin laalin otoo hin galinii fi rakkamandeeshina akkamitti ceeti jechuun otoo manni cinaa tokko ibiddi gubataa jiru mana kan akkamitti ijaarra jennee akka haasaa waan fakkaatuu fi kun ammoo recipe for disaster fala hin ta'u rakkoo bandeejii xixiqqoo irra baafnee fakkeessinee bira dabarra waan jennee dhiibbaa guddaa keessaanis alaanis godhaa turre. Kanaan dura dhaabbileefim jarmaaleen idil-addunyaa kallattiin xiyyeeffannoon isaanii kaaba Itoophiyaa irratti malee Oromiyaa irratti kaawwamee akka hin jirres daariktarri olaantuun olaadhaa himteeti jirti. Mandeetiin jira Diseembarii 2021 kaniin kaa'amee mootummaan gamtoomii kaa'ee jedhee lola kaabaa kan Noorzan konfiliktii Tigraayitii mootummaa jiru irratti sanirratti kan addunyaan iyyitee kaatee jette. Fookasiin jira Noorzan Amhaaraa, Tigree fi xiqqoo Affaar kana qabatee ture. Sababaan Oromiyaa investigeeti gochuu dhabanii fi kara sababaa hedduutu jira. Inni guddaan iyyuu fookasiin rakkoo Oromiyaa keessa jiru uummata Oromootti beekamalee addunyaan quban qabdi. Rakkoo kan addunyaan akka hin dhageenye gurraa dhageettii hambisee waan jedheef natti fakkaata. Hawaasni addunyaadhaa ammallee ijaa fi gurreessa kutaa kaaba biyyattii qofarra kaayyatee jira kan jette adde Seenaa Jimjimoodha. Hawaasni idil addunyaadhaa lammiiwwan kutaa kibba biyyattii keessa jiranis ammoo ija isaatiin miillachuu akka qabu dhaamteeti jirti. Investigation kun kan amma deemaa jiru kun isa Northern part. Northern yoo jettu Amaara qabataa, Tigree qabataa, Affaaris qabatee jira. Southern partiidha amma keessaa hafee jire. Southern partii jechuun ammoo uummanni Itoophiyaa harki 70 kara saawuzii gara gala. Rakkoon Itoophiyaa fi guddaan illee garanuma jira. Addunyaan garuu dhagahaa turre dhagahaa hin jirtu dhageettee illee hin beektu. Kanaafuu dhiibbaa yoo nu geenyu jalqaba irratti Tigreedhaa fi mootummaa federaalaa wajjin at least
ትሩሲን አደዳለ የቆሙ ሙታቱ ኮንፊኒቲ ላፈቴቲን መሪ ቢዮሬ ሰትዮች እናሞ ሁንዱኑ ከሰት አመተም ቆበኒ ደና ወሪ አማራ ሰመተም ቆባ ሶማሊኒስ ሰባብ ሰብለም ቢዘን ከሰት ድረኔ ዳቆለ ሁንዱኑ ኢትየማቱ ቆበኒ ማሪና ቢዮሌሳ ከሰት ቃምኑንዲ ኤርማቹ ቀበስ ጃሜቲ ጅራም ባንኪን አዋሺ ፊ አቦቲን ቀበኛ ኦሮሞ ጅራቶ ተጎድና ሆሮ ጉድር ወለጋ አናሌ ፊ ማጋሎ ተገራገራ ኬሳ ቄፍ ቀበኛ ሳሪራ ቡቃዲ ማጋላ ሻምቡ ቁበተሪ ጅራኒ ፍ ደገርሰ ታሲሴጅራ ደገርሲ ታሲፈሜ ቀርሺ ሚሊዮን ኩደጃ ኦሌቲ ካንሻለገሙ ዮተኡ ዳኩ ቀመዲ ዳኩ በቆሎ ባቅላ ዘይቲ ኛታ ሩዚ መከሮኒ ሱካራ አሸቦ ፍራሺ ፊ ኡፈኒ ቆራ አካኩ ደገርሳ ነሞተ ከናፍታ ሲፈሜዳ ሜሻሌን ኩንኔን ኮንኮላቶ ተጉርጉዶ ፌምሳ ኩደጃን ሻምቡ ገኡን ከራበከቡ ኦታ ኮሬ ድማ ከነቅንዴሱ ደሜ ቡሳ ጎኖፋ ሻምቡት ከነሜጅራ ደገርሳ ከነ ካንታሴ ባንክ የዋሺፊ አቦቲ ቀበኛ ኦሮሞ ዮታን ደገርስቻ ከንቅንዴሴ አለቶተ ጎድነ ወሮ ጉድር ወለጋ መጋላፊን ፍንዴጅራ ተነካ ኮሬ ደገርሳት ኢጃረማኒ ሞቱማናኖ ኦሮሚያራ ቤከምቲ አርገተን ጀደሜቱ ጅራ ኮሬን ደገርሳቱም ሰለሚ ቱርቲ ሳኒ ፋይቢ ወጅን የሮደር ቤታሰኒን ማለቂ ጉዳን የወልት ቀበሙ ባቴ ነሞቲ ቄፍ ቀበኛ ሳኒራ ቡቃን ኩኔን ለኮብሲ ሳኒ ደበላ ጅራቾ ኤረን ይጅሮ ሞቱማኒ ሱዳን ጎቻሌው መታፊ ሞቱማ ኢትዮጵያ ሚዳን ካሚኑ ካንን ደግረተው ሆገናን ኤጀንሲ ኦዴ ፈኖ ሱዳን ሜጀር ጀነራል መሐመድ አሊ አህመድ ኤፍሰኒጅሩ ሜጀር ጀነራል መሐመድ አሊን ሆገንቶታ ተጃጅለ ነገኛ ኦዴ ፈኖ ወሊን እሞተ ነገኛ ራቲ ማርያተኒጅሩ ሜጀር ጀነራል መሐመድ አሊን ወሊቲቡ ኢሰረዴ ዴቢና ነዋ ዳንጋ ቢዮ ተለሜኒት ከኡፍሩፍ ኦፒቶ ኢብሱን ሙቱማን ሱዳን ጎቻሌ ኡማታፊ ሙቱማ ኢትዮጵያ ሚዳን ካሚኑ ካንደግረተኡ ኢብሰኔጅሩ ኦጂሌ ድሞተነገኛ ዳብሌዮ ዴፈኖ ቢዮ ተለሜኒ ግዱ ተጀተሙረቲ ማሪያቹን ወሊገልቴ ረጋኡ ረጋን ምንስሴረ ራያ ኢትሰብያ ራርገሜ ኒሙልሳ ሞቱማን ኤርትራዳ ቢሾፕ ቶኮደበለሴ ሉቦተ ካቶሊኪ ሰዲ ቡፈተት ያራ አስመራት ቶአቴ ሉምኒ ካቶሊኪ አቡና ፍቅረ ማርያም ሀገስ ሰንበተ ደርቤ ገነመ ቡፈተት ያራ አስመራት ቃሞሌ ነገኛ ኤርትራቲን ቶአተመን ሞቱማን ዋይህ ደሙሉ በከና አመዮናት ዋንጀደ ሂንቀቡ አቡና ፍቅረ ማርያም ይደሞ ወርዶፌ ማንያማንታ ካቶሊኪ ሉምኒ ኩን ኤሳ ከጅሩ ቆንዳልቶ ተሞቱማ ድምችላለ ቱጋፈቴጅራ ቆንዳልቶኒ ማናማንቲ ካቶሊኪ ቢያቲት ያካሂማኒቲ ሉምኒ ኩን ቱዋተመኒሩ አቡነ ፍቅረ ማርያም ሰገነቲቲ ሉበጀል ቀባዮታን በረኩመለማ ፊ ኩደለማ ሉቡማርገተን ከነቲ ደበሉን ቃሞሌ ነገኛ ማናማንታ ካቶሊኪ ፓሪሽ ሴንት ሚካኤል ካንቱራን አማ አባ ምራታብ ስጢፋኖስ ግብጠ ተደርቤ ተወተሙ መዴን ኦዱ ቢቢሲ ቲማኔጅሩ ኢፋይብራ ወደ ወንየሮ ካናቲፍ ቅንዴ ፈነስም ብራን ጋአቱሬ ጥሙሬ ጅራ ወሊን ትሩ ኬሳኒፊ ገለነከኛ ጉዳዳ አንዳሌል ተስፋይቲ ኢፋይቢን ኮፒ ወሳቲው ፈሪጅሩ ዳወዳ የሮጋሪ